Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya, baga jiraattan jecha guyyaa har'aa maal qabanne isiniif dhufne? Salaam beechuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota, akkam jirtanii? Maqaan ijoollee fiddee. Akkuma beekamu viidiyoo keenya kan akira irra gadhiisanii argitanii kan dhuma maqaa mucayyoo teenyaaf maqaa nu baasa isin jennee maxxansinee turre jechuudha. Isinillee immoo osoo hin ifatin koomantii jalatti maqaa hedduu nuuf barreessitanii jirtan jechuudha. Maqaa babbareeda yuutuubii lachittuu gamaa gamanaan maxxansine, isinillee osoo hin ifatin maqaa babbareedaa koomantii jalatti nuuf barreessanii jirtan jechuudha. Namootni hedduu maqaa baastan koomantii xiqqoo hin dhadhaya. Burtee Aashaa, haadha manaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beenyi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Maqaa Rahimaa, Mariyaam, Aayishaa Laaf jettee kan immoo maqaalee tokko tokko isiniif dhoofna, keessaa kamiin akka filanillee isin himna jechuudha. Rahimaa, Mariyaam, Aasiyaa, Faaxumaa, Zamzam, Zeenaba kana Firdoosaa, haadha manaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqaa Islaamaa Baasiif Sa'iidoo, Rabbii sirraa haa jaalatu. Okay. Suheyba, maqaa koo Ruqiyaa waan ta'eef intala Nabi sallallahu alaihi wasallam Ruqiyaa baasii fi baga Rabbi nagaan siike, amiin. Arabee Sa'idoo, obboleettii Jamiilaa, okay, maqaa Jamiilaa waliin akka deemu yoo feetan ammoo Janaa baasii fi kan biraa immoo maqaalee addaa yookaan Dirribee namni jedhillee jira. Dirribee Sahiid, Rabbi siif dabalee waan ta'eef Dirribee jedhin jettee. Okay, maashaallah, Rabbi nagaan siike. Shukriyaa bareeda jedhanii, Faaximaa, Aashaa, Khadijaa, Zeenabaa, Hafsaa, maqaa dubartoota ummata Faaxuma ጓደኛዬ ስም ነው። ሩቅያ ጓደኛዬ ስም ነው። baasiif jedhanii namoota hedduu koomentii hedduu barreessanii, koomentii keessan hunda dubbisuu maqaa keessa wajjin hin dandeenye hedduu waan ta'eef sa'aatii dheeraa nurra fudhata. Sooree Asmaa yookaan Shukriyaa kuni filannoo kooti. Okay. Shukriyaa jedhiini Ruqiyaa baasii fi Hikmaa maqaa ishee Hafsaa, namoota hedduu Hafsaa Hafsaa barbaadanii, Hafsaa Shukriyaa nama jedhee sin jira. Shukriyaa Jamiilaa waliin wal fakkaata. Janneet, Jannat jedhiin jette, Jamiila wal fakkaata. Maashaallah, Rabbi isin haa guddisu, ameen ameen. Okay. Shukriyaan bareeda. Shukriyaa nama hedduu filate. Numa qo'atan hedduu gaaf dura Shukriyaa jedhe ture kan filadhe ture. Jumaanaa, Juurii, Sumayyaa fa'aas filatte turte namootaan doktortitti illee doktora waan biran. Jumaan. Jumaanaa eewa. Maqaa akkasii akkasiiti. Maqaan baasee doktora. Maqaa doktoraan baasteef jedhe. Jumaanaa baasii bareeda. Okay. Namootaan hedduu maqaa yoo san filan illee irra deddeebi'anii barreessanii jechuudha. Chaanaala garaa garaatti illee barraa'e jechuudha. Asitti Shukriyaa afaan Oromooti irratti hedduu barraa'e. Okay. Maashaallah maashaallah, hedduu du'aa teessaniif galatooma isin hundi keessanuu. Shukrii. ሽኩሪያ እንትን አልበሳ ብዙ ሰዎችም መርጦታል። ፈሪያ ሹክሪያ ሹክራን ማለት ነው። Chaanaala Amaariffaati irratti illee nama hedduutu iyyuu baase, viidiyoo gamaa gamanaa maxxansineef nama hedduu kan filate tokko keessaa maqaan namni hedduu laayikii hedduu argate kaas keessa, warri koomentii barreesse keessaa kan laayikii hedduu argate Atiikaa Se'id, Atiikaa Se'id afaan Oromollee fakkaata Atiikaa. Ammas namoota hin beekiniif haadha manaa shaahidoota, haadha manaa warra shaahid, haadha manaa shaahidoota Suhaabiyyaa Atiikaa Oromoo Suhaabiyyaa. ሳቢያ ሳቢያ። Atiikaa, seenaa Atiikaa ni beektanii, haadha manaa saahibootaati. Laayikii hedduu argate, koomentii nama hedduutu iyyuu ni deeggarraa kan filanna jedhanii keessatti wanta jedhanii akkasiin hin jennaa. Hibbaa, maqaa Hiraa. Namootaan hedduu kan baasan hiraa irra guddina hiraa fa'aallee ni baay'ata. Firdoosa illee ni jira. Sabriin, Sa'id, Hikmaa hedduu maqaaleen bayan Zikraa, Sa'id, Hikmaa, Yusraa, Hasanaa, Yusraa, maashaallah maqaan hedduu kan isinis namootaan koomentii chaanaala jarattis barreessan maqaa hedduu nuuf filatanii maqaaleen keessan hunduma bareedaadha garuu as keessaa kan filanne ka ani Sumayyallee irratti ilaallee irratti walii gallee filanne anillee dhuunfaa kiyyaan maqaa beekamaadha abbaan baasaa fi garuu ani baasuu wallaalee osoo hin taane kan yeroo duraa maqaa haadha kiyyaa godheefis Jamiilaa jedheen jira. Itti aansuudhaan immoo san filannoo kiyyaan godhe isinis maqaa nu baasa jennee viidiyoo gadhiisnee turre isin hundi keessanuu filattanii turtan jechuudha. San keessaa immoo amma deebisneet isinis warri nu hordoftan hundi keessanuu maatii keenya waan taataniif haadha keenya jira, obboleeyyan keenya jira, abbaa keenya jira. Hundi keessanuu maatii keenya waan taataniif maatii waan taataniif isinillee nu baasa isinin jennee isiniif dhiisne filannoo keessan jechuudha. Atiikaa filannee jirra jechuudha. Atiikaa filannee jirra. Atiikaa maqaa seenaa qabu, maqaa bareedaadha, maqaa ni beektani seenaa Atiikaa. Akka isinin jenna Atiikaa itti filannee jirra. Kanaafuu maqaan Atiikaa murtaa'ee jira. Akka isinin jenna namootaan hedduu maqaa hedduu baastanii jirtan jechuudha. Jibbinee osoo hin ta'in maqaaleen kunniinis kan hiikaa qabus ni jira, maqaaleen babbareednis ni jira. Maashaallaadha hedduu nuuf galatooma garuu kana keessaa filannee jirra jechuudha. Atiikaa Said Atiikaa jennee ni jirra. Akkasii maqaaleen bahe hedduu jechuudha. Kana koomantii hunda isinii dubbisuu hin danda'u koomantiin hedduu gamanaan 500 olii gamasiin 300 olii naannoo gara 1000tti tosike jechuudha. Hiralleen ni jira. Saaraa wayim Ikramis ni jira. Hikma jira. Maqaa hedduu maashaallaadha. Maqaa hedduudha kan nuuf bahee jiru jechuudha. Firdoosaa, Sabriinaa, Yusraa, Hudaa, akkasumas Shukriyaa fa'aa maqaan hedduu Shukriyaa, Singatan, Salsabiilis nama tokko baase. Salsabiil ani kaman baase. Eewa Salsabiil Sumayyalleen jaalattee turte. Bas Saidin hin jaalattu. Ibtillaa Rahimaa Amatallah maqaan hedduu Ritaajis ni jira. Yasmiinis ni jira. Juurii Rumeysaa, Riim, Sitraa, Jumaanaa, Liizaa, Feeneet, Hikmaa, Miilaa, Farihaa, Tasniim, Sumayyaa, Riim, Hafsaa, Aayishaa hedduu maqaaleen Yusraa. Nis. አንቺ ትቀይረልሽ። ማን ነበረ ስሟ? ሀውለት፣ በድሪያ፣ ዘይነብ፣ ኢክረም፣ ፈሪሃ፣ ሃናን፣ ጁሃራ maashaallaadha. Maqaan isin bira ciisa warra koomantii bira maqaa jabaa jabaatu jira. Namoonni ka ilmaan ofiitiif qopheeffate wanta jechaa jiran fakkaatee gayyaasaa jira. Akkasii kanaafuu walumaa galatti maqaa tokkichatti murteessine jirra jechuudha. Hedduu nuuf galatooma. Maqaa dura isiniif waamne Atiikaa irra dhiisne jirra. Atiikaa Sa'eed Haaji Bayaan Haaji Abdoo Gandoo ni deemaa jechuudha haga sanitti. Atiikaa Sa'eed Haaji Bayaan akkas yoo dhiira ta'e immoo maqaa ni sirreessa jechuudha. Duraan akkam ture Haaji Bayaan Haaji Abdoo maqaa Musliimaati. Itti aansuun immoo maqaa Oromooti. Gandoo, Gooloo, Badhaasoo, Dullee jedha deema. Maqaan akaakayyoota keenyaa. Achii gad dhufee immoo maqaa Musliimaatti jechuudha. Eenyu Abdurraa kaasee. Haaji Abdoo, Haaji Bayaan, Sa'id jedheetiniin akkasitti deema. Wal keessa makaa deemna. Sa'iditti kaan immoo yoo dhiira ta'e maqaa Oromoo godhaa eegasii akkasitti maqaa Quraana keessallee baasa akkasitti deemna jechuudha. Akkasiin hin jenna hordoftoota kennaa waan nu jettanii yaaddanii koomantii jalatti nuuf barreessitaniif hedduu nuuf galatooma isin jenna. Sagantaan keenya kanarraa kana fakkaata. Maqaan murtaa'ee jira jechuudha. Amma booda sanitti wanti jettanii. Koomantiin hedduu kan nama bashannansiisullee hedduu jira jechuudha. Koomantiilee Adaanechillee jedhanitti waan tureef namni Adaanechi baasiif naan jedhee saniif achirratti wanti jedhee waan Adaanechi hin jaalatuuf mirga isaatiin jaalata. Kanaafuu akkas jedhee ture namootaan hedduu maqaa hedduu baastan keessa takka immoo maqaa wayii baafatte eenyu jette eenyu Feenetuma maali jetti silaa Feenet jettanii osoo baastanii fi bareeda garuu maqaa YouTube channel Feenet Tube ka jedhu qaba yoo sana jalaa baafattan isin booda maqaa YouTube na jalaa fudhattanii ዩቱቤ ፌኔት ቱብ ስለሚል እናንተ ከወላችሁችን የምትወዷትን ፌኔት ቱብ ማለት አችልም ነገር እንዳትሏታል አይዋ ይቅርባችኋለች እና ስለዚህ እንደውም ብለናታል። በቃ ፌኔት ላንላት ራሱ ፌኔት ዩቱብ ብለን ፌኔት እርግጠኛ አይደለሁም የሆነ ስም ነው ስሙ ሌላ ነው። ኮመንት ላይ ነው አሁን ወደ በስቶ ነው መጀመሪያ ሳነበው ሳይሆን ነበር ቼክ ሳደርገው እና akkasi kana fakkaata hordoftoota keenya gama waan wajjin turtaniif galatooma isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf tura bye bye. Yaa hordoftoota tiyya baay'ee baay'ee galatooma. Baay'ee baay'ee galatooma. Egaa deettee kaateen booda waan akkanaa burtukaana, paappaayyaa, habhaabaa, muuzaa, maangoo waa hunda haala kanaan kunuunsu jira. Guyyuu viidiyoo waraabee gad dhiisuuf malee yeroo hundaa godhaa fi haala kanaan cicciree kenneefi ni nyaatti jechuudha. Burtukaanni fa'aa keessattuu kan amma afaan kee kun burtukaana viitaamin C waan ta'eef tolchee nama dadhabbiin itti dhagahamuuf humna kennaaf jechuudha. Itti aansuudhaan immoo habhaabni kunniin kun bishaan waan heddummaatuuf aananiif illee gaariidha. Kooniin immoo walumaa galatti viitaaminoota babbareedaadha jechuudha. Salaaxaa firuutii jechuudha. Salaaxaa firuutiitti salaaxaa fuwaakaa jechuudha. Hedduu bareedaadha. Haala kanaan dubartiin deettan osoo hin deelis ture nyaachuun bareeda jechuudha. Kanaan marqa ganama fa'aa nyaattee yoo marqa nyaattee axmiitii yoo dhiide keessattuu habhaab dubartiin osoo hin dhalin dura yookaan immoo osoo hin deeyin dura nyaattee xabii dhaluuf yookaan da'uuf ni gargaara. Akkamitti jettan bishaan heddummaata. Dubartiin sun akka bishaan nanqanni akka hin goggogne waan godhuuf hedduu bareedaadha jechuudha. Dubartiin garaa qabdan tolchaatii habhaaba nyaadha yeroo hedduu jechuudha. Faayidaa guddaa isin qaba. Akkasii hordoftoota daawwattoota kennaa haala kanaan haadha manaa keessan yookaan jaartii keessan kunuunsaa isin jennaa. Viidiyoolee adda addaa isin waraabaa. Guyyaa kaan gaafa marqa godhuu, guyyaa kaan gaafa bulluqa godhuu, guyyaa kaan gaafa salaaxaa firuutii nyaachisuu waan adda addaa godhuuf haala kanaan kunuunsaa maaliif namoota takka takka yaadachiisuu taate jechuudha. Hin beektan hin gootan jechuuf osoo hin ta'in waan biraas osoo hin ta'in haala kanaan oolmaan keenya kana fakkaata. Haala kanaan itti jirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.